kun sagale bilisumma oromootiin. sagaleen bilisummaa oromoo guyyoota kiftataa jimaataa fi sanbata ganama sa'aatii 6 walakkaa haga sa'aatii 7 galgalaa ammoo sa'aatii 6 haga sa'aatii 6 walakkaatti akkasumas guyyaa roobii ganama sa'aatii 7 walakkaa haga sa'aatii 8 galgala ammoo sa'aatii 7 haga sa'aatii 7 walakkaatti dambalii gabaabaa meetirbaandii 31 41 fi 49 irratti akkasumas meetirbaandii 25 kiloherzii 11,810 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 haga 8 walakkaatti afaan Oromoon roobii ammoo galgala sa'aatii 8 haga 9 afaan Oromoo fi afaan Amaaraan walduraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqabama. Kun sagalee bilisummaa Oromootiin. Fagoo fi dhiyoorraa karaa raadiyoo saatalaayitii marsarii tiilee fi intarneetiin yookiin weebsaayitoota adda addaan kanneen nu hordofaa jirtan dhaggeeffattoota keenya kabajamuuf jaallatamu. Nagaan keenya kan kabajaaf ulfinaa bakka jirtan maraatti qilleensarraan isinaa dhaqqabu ashama akkam jirtu nageenyi badhaadha. Sagaleen bilisummaa Oromoo sagantaan afaan Oromoo kan sa'aatii kanaa kunoo amma eegaleera. Sagantaa keenyaarraa keessattis qophiilee garaagaraa qiqindeeffannee dhiyaanneerra. Sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa qophiilee har'aaf qindaa'anis beeksisuun hanga xumuraa kan isin faana turu an liiban gadaati. Sagantaa keenya har'aa keessatti qophiilee isin biraan ga'uuf teenyu wal duraa duubaan akka taanuttan isin beeksisaa jalqabarratti oduutu caqasama. Maastar pilaanii magaalaa Finfinnee wayyaaneen marroo sadaffaaf hojiirra oolchuuf ibsuu ishee ilaalchisuun qophiin qindeeffanne ammoo oduun akkuma raawwatameen gama keessaniin gahama. Mootummaan Abbaa Irree Wayyaanee diddaa ummataa ukkaamsuu fi yaada ummataa gara dabarsuuf maqaa hidhamtoota siyaasaa gadhiisaa jiraan nagada siyaasaa ishee gaggeeffataa jirti. Gama kaaniin garuu ammas ilmaan Oromoo hedduu jumlaan hiitee dararuu fi haala suukkanneessaatiin ajjeesuu jabeessitee itti fuuftee jirti. Murni bicuu wayyaanee tun. Dhaggeeffattoota keenyaa dhimma kanarratti gabaasaa bal'aa qopheeffanne ammoo gara xumura sagantaa keenyaarratti isin dhaqqabsiifna. Hanga xumura sagantaa keenyaatti akka nu hordoftan jechaa amma gara jaala oduu dubbisuttiin isin dabarsa. Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya sagalee bilisummaa Oromoorraan oduu sa'aatii kanaaf qabnu isiniif dhiyeessa. Ani Firaa'ol Jaalataati. Godina Lixa Shaggar magaalaa Ambootti warraaqsi biyyaalessaa Oromiyaa Fincilli xumura gabrummaa itti fufuun gabaasame. Muddee 21 bara 2016 godina Lixa Shaggar magaalaa Amboo keessatti uummanni Oromoo fi ilmaan isaa gootonni qeerroo barattoonni Oromoo warraaqsa biyyaalessaa Fincila xumura gabrummaa fi gaafii mirga abbaa biyyummaa itti fufanii jiru. Kana malees qabeenyaa diinaa irratti tarkaanfii ilaalessaan akka fudhatames ibsamee jira. Fincilli xumura gabrummaa akka haaraatti dho'e kun mana barumsaa sadarkaa 2ffaa Ambootti eegaluun manneen barnootaa sadarkaa 1ffaa Caree fi mana barumsaa sadarkaa 2ffaa Liiban Maccaatti darbuudhaan barattoota kolleejjii fi jiraattota magaalattii kan hirmaachise ta'uu maddeen keenya dabaluudhaan ifa godhan. Diddaa bifa haaraan magaalaa Ambootti eegalame kanaanis barattoonni fi uummanni Oromoo magaalaa Amboo keessaa humnoota diinaa fi qabeenyaa diinaa irratti tarkaanfiilee jajjaboo fudhachuun wayyaanee akkaan akka muddanis ibsamee jira. Haaluma kanaan poolisii wayyaanee diddaa barattoota Oromoo mana barumsaa sadarkaa 1ffaa Caree Amboo keessaa dura dhaabbachuudhaaf olii fi gadi fiigaa ture irratti barattoonni tarkaanfii akka fudhatanis ifa ta'ee jira. Haaluma wal fakkaatuun Fincila xumura gabrummaa gaafa muddee 21 bara 2016 magaalaa Ambootti bifa haaraan dho'e kanarratti uummanni Oromoo magaalaa Amboo keessaa barattootaaf hirmaannaa guddaa taasiseen seensa magaalattii irratti konkolaataan geejibaa Starbaas jedhamu kan qabeenyummaan isaa kan wayyaanee ta'e irratti tarkaanfii fudhateen barbadeessuun hojiin ala akka taasises ibsamee jira. Konkolaataan diinaa kamuu akka magaalattii keessa hin qaxxaamurre taasisuus gabaasni arganne ifa godhama. Guyyaa kanaa qabee magaalaan Amboo waraana wayyaanee komaand poostiin hoogganamu agaaziidhaan weeraramtee goolamuu akka itti fufte maddeen gabaasanii jiru.
موتما نباير ريوجياني هدام توتا ننجد إيسا جتشا غمكاني نمو هدا جملة ببال إسافي هدام توتا من هدا كيستي حالة سوكاني ساتين أجيسا جراتو مدين ساتلن موتمان مرنبي جوجياني فينجلت عمره قبر ما في كافي مرقبابي جمع أماني أرمو فينين ساجرون والكبته إلمان أرمو كموت هدون لكامن جملة انقبه منين هدا كينا قدان هرارسو جبهسي إتوفي جراتو مدين كيني أدو نونغهاني نفقدن إلمان أرمو ويانين هدا من مني هدا كيستي حالة سوكاني ساتين أجيه ما في نيات نور كتمودان قدرفما أكا جرانيس برامي جرام أكا كانان قرين أدى نانوا فينفيني مقالا سبتارا كان هيد أمن لمين أرمو أبو تشوما لقصا جرامن حالا سوكاني سالان منهيد أكي ستي أكا جيهمن ودون مدين كي نران راكبكون دبلو دانو بچي سجرام وران وجياني كي ستو همني أغازي جرام أرميا مررنان نوران إلمان أرمو نغا جملان كبه هيد أكت غورو جبهسي اتفوس ومن أرمو غرو Hidafi ajjechan furmata ta'e finchilat umura gabrumma itti jururra dubattin hindeebisu jechuudhaan diddaasa cimsee akka itti fufe gabaasa meejira. Dhaggeeffattoota keenya sagalee bilisummaa Oromoorraa oduun sa'aatii kanaaf qabnu kanumaan raawwatee jira. Qophiilee keenyaaf an hordofa. Kanca kasajir tan kun sagale bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo meter bandi 25 kHz 11 fi 18 fi 10 irratti tamsa'aa jirudha. Dhaggeeffattoota keenya qophiin keenya oduu isin dhageessisuun eegale itti fufeera. Murni bicuu abbaa irree taate wayyaaniin maastar pilaanii magaalaa Finfinnee uummanni Oromoo wareegama qaalii kaffalee yeroo lama haqsiisee ammas irra deebitee yeroo sadaffaaf hojiirra oolchuuf qophaa'ushee karaa miidiyaa mataasheen ibsaa jirti. Kana ilaalchisuun qophii qindeeffannee amma kanattaan sun isinii dhiyeessina nu faana bu'a. Malkaa Oromoota wiisuma jabduu lama Finfinnee fi Tuffaan akkamii jijjiirama. Iji maaliif godaansa godaanis yoo jedhanii ajjeesii rakkisuun lafa keessatti sinii. Eenyu baajiitti gurbaa kan deemaa seenaa nati nuuf baroo keenya. Master Plani Magala Finfinnee Eagleman Oromotin Hakame Debisame Hojir Olfamuf Wayanin Adatamun Kapso Tijiramu Jabe Samale Lafisum Master Plani Jedani Zanyeti Dungungu Malani Oromu Magenya Kohatongu Zane Nilakandina Ultani Murni saamtuu fi ajjeeftuu wayyaaniin maastar pilaanii magaalaa Finfinneen eegalmaan Oromoo kumoota hedduun lakkaa'aman dhangalaasaniin akka haqamu taasisan ammas hojiirra oolchuuf yaalii kan biraa eegaluushee karaa miidiyaa ishee kijibaan beeksifataa jirti. Karoorri maastar pilaanii magaalaa Finfinnee mootummaa abbaa irree wayyaaniin baafame kun Oromiyaa iddoo lamatti kutee Oromoo lafa saarraa buqqaasuu fi lafa dhablee taasisuu irra darbee biyya Oromiyaa jedhamtu balleessuuf kan akeekkatedha. Ilmaan Oromoo shira diinaa kana hubatanii fi adeemsa akkasumas akeeka diinaatti dammaqan bara 2014 ji'a eblaa keessa diddaa jabaa mul'isan. Diddaa ebla 11 bara 2014 yuunivarsiitii Jimmaatti gootooti qeerroo barattooti Oromoo karoora maastar pilaanii magaalaa Finfinnee mormuun mul'isan guutummaa Oromiyaa wal gahe. Diddaa kanarratti irra jireessi isaanii barattoota yookiin dargaggoota kan ta'an lammiileen Oromoo 78 ol ta'an lubbuu isaanii qaaliitti wareegan. Haa ta'uti mootummaan abbaa irree wayyaanee diinanni kaa uummata Oromoo taate diddaa uummataa muddamtee maastar pilaanii Finfinnee dhiiseera jette booda otoon turiin eekkamsa uummataa tasgabbeesseera. Uummannis dhimmicha dagateera jechuun yeroo lammaffaaf karoora maastar pilaanii Finfinnee hojiirra kan oolchitu ta'uu labsite. Sirni murna bicuurraa ijaaramte wayyaaneenis inumaa kana booda dirqiin akka oolu dhaadatte. Jaallattanis jibbitanis karoorichi hojiirra ni oolaan dhaadannoo ishee ta'e. Labsamuu karoora maastar pilaanii magaalaa Finfinnee marroo lammaffaatti kan aare uummanni Oromoo ammas fincila isaa itti fuufe. Dhaadannoo wayyaanee jaallattanis jibbitanis maastar pilaaniin magaalaa Finfinnee hojiirra ni oola jedhuuf otoon jilbeenfateen ammas Oromoon fincila isaa golee Oromiyaa mara keessatti sagalee tokko mul'isuuf dhageessisu eegale. Haaluma kanaan seenaan kan hin daganne gaafa sadaasa 12 bara 2015 bifa haaraan godina Shawaa Lixaa Ona Dandii magaalaa Geencitti
مورمين ماستر بلاني مغالا فنفنه برطوت أورمو منبرم ساسدر كالم فاقينشين ايغالي غيوتا مراسا كيساتي غوتم ما أورميان والغيم مورمين ماستر بلاني بفهاران براكو ملما في كوداشان كيس ايغالي كان أول كبتيس دمان أورمو كو ملما أول لبوزاني كان اتتت أبان يوتاو ديدان أمت أورمو كون مورمين ماستر بلاني ردر بي فنجلة ديدا غبروما دوران توري غر وراكس بياليسا فنجلة أمورا غبروماتي أول قدتهم كانانيس آدنون جالتانيس جبتانيس حجيران أول جدو حافي وان أمني همفين حجيران أول جدشن ويانين كروري چت إيسوشي لبسوف ديركانتهم فنجلة أمورا غبروما غرو اتفوفهم كرورا ماستر بلاني مغالا فنفن ويانين والقبته مورمينكي إرغا غر وراكس بياليسا أوروميا فنجلة أمورا غبروما في غافي ميرغابا بيومات جيجيرامي اسيس جباتي تيفوفون اوماتي المان اورومو هيدوف سبب اكاتيس نيبي كامام كيساتو ريتش اونكولولي سلام باركوم لاما في كود اجا مغالا بيشوفتو هورهار سديرت ويانين اومتو اورومو فينچلچ الوف ككاسور دربي ادنيا برت دغيتي غودا كارغتو تاسيسه دينامو متا غقبچي سوفي ريفاسي سودن ديرام ريتش كنرتيس المان اورومو ديبوتا لكامن اجي فمن Lumati kana bodega jechun bari recha umani oromo balan ari guddan kaun gutuma oromia kesati tokuman diddamul isen wayane qalati hude qabem kesatu tarkamfile qabenya dina qabenya lukkele wayane fi shariko ta shetan ergamto ta shefi wajiro ta jeleshe opidio tan ratti tarkamfile barbade sofudatem kana rakaunis wayane takata e kanim bekne labsi muddama ji aja afturu bafatun biyetti addatamo Oromia bulchins warana jala galchitem. Mutumman murnabich ufi namanyata wayanin lola ummato oromo jinsente muddama jirtu. Wan waggato kokana kesa taajiru dagatu fi muddamun. Karora samin salafa fi oromo lafa sarra bukkasu. Kamurmi jaba ummati oromo gole oromia mara kesa kesa tu. Magalo ta oromia ibbala mafshantama ol kesa alto kicha. Sagale tokon ittikasi sen chasam bulchins aftikashe. Ojin ala taasise biyi oromia to anna warana ala taasisurra. Akkad abbatuf kara ergam tushe opidion master plani taabir erga jedu. Erga dabar site boda kuno ammas marro sadafaf hojir olchuf abbala akka jirtu karuma media sheetin ifa taasiste tim. Master plani magala finfinne wal kabate umman yoromo kabso bifa haraf kindate gaggesu egalen yot ikkate. Waggato koke sat ilman oromo kumalama oltaan etti umanirum. Kumota heddun kan lakkaaman hidhaatti naqamuun dararaaf saaxilamaniiru. Kanneen hafan kumota kurnaniin oliin lakkaaman ammoo baqattummaaf saaxilaman. Ummanni Oromoo al tokkicha biyya isaaf jecha murna bicuutanaan ajjeefama hidhamaa biyya baqachiifamaa otoo jiru ammas karoora Oromiyaa balleessuu Oromoo irratti diriirsuun kun ammas tuffii Oromoof qabaachuu ishee mul'isa. Yaaliin wayyaanee ammaa kun dugugisa sanyii raawwataa turte jabeessiteetti fufuuf Muratte kawushe mul isam. Kanarra darbe oromo lafaf ke sarra bukkasu marro sadafaf master plani magala finfinne hojir olchuf tattafatun motu matuf samtu wayyane kun abdi kutan narra taunis ifa galadam. Mare umani oromo akuma kanan dura dafe shiradi natti dammakun tarkanfi ofittisu furatu ammas dafe oto shirri hara dina kun imbabal atin ofirrafa chisu akkak abu amnam. Karorri wayyane chaasa bulchinsafi finfinne fo yesufi amma yesuf jedun bifaharan hojirra olchuf daadata maajirukun. Oromo marti akka waamicha isat umaati fudachun tokkumman akkuma kanandura. Sirna namanyata fashisti wayyane isat umaaf ofirra kaasuf yeron of kop esuk abam. Yeron saas ammat ajennam. Chalifne ilalun kabnum. Tikkaatu ilman oromo kumalama ol ittit amniram. Uga waregam tota ke nyatu lallabam. Tokkumman akkuma kanandura dina inni kaakeenya taateerratti haadullum. Inni ammaa kunis mootummaa saamtu hattu weerartuuf ajjeeftuu taate wayyaaneef dhuma ta'uu qabam. Master plaaniin magaalaa Finfinnee marroo sadaffaaf hojiirra oolfamuuf wayyaaneen dhaadatamaa jiru kun tasa hojiirra ooluun qabum. Callifna taanaan akkuma jenne Oromiyaan isa dhumaaf Oromoo harkaa baati. Oromiyaaf jecha Oromoon ajjeefamaa jira ajjechaan dhaabbachuu qaba. Rorri famajira roron abbatu qabam hidama fi hirar famajiram kun abbatu qabam biya baqachi famajira gahera jechu qabnam master plani magala finfinne igailman oromotin haqame debisame hojir olfamuf wayanin adatamus qabso ittijiramu jabe samale
هلافسوم خرابولام ان ليبنغداتيم ملكا ورموتا ويتوما جفولما بنتني بيتوفا نكمي بيتوما هيدي مالي قدانتا قداني سيوجداني أجلتي زكتني لفكي زكتني إنو فاكي تبور مخندر لتولا لجنو فروكينيا لفاجا في سينا مجلما كينيا غنما مقاتي زكو ما سيرا فيرا جفتي تولما yigu ma sitikina anu tiskane tokuma ana figur pabara thamo yera yegame bore baba tha ilmi mutti pachana gale ma mutti tha ilmi gude dani dalande kana saba ukura oso romo tha e mali piye gusta gadam magila ki romo bahadi awali tidami amanti puta wali kosodini biyati patyana gadam gadam magila ki romo bahadi awali tidami amanti puta wali kosodini biyati patyana gadam
Fattoota keenya kabajamoof jaallatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa qophiin keenya sa'aa kana ammas akkumatti fuufetti jira. Tokko lama jennes qophii keenya isa xumuraarra geenye irraa qophiin keenya inni xumuraas kan irratti xiyyeeffatu olola kijibaa wayyaaniin gama tokkoon Oromoo hidhaa gama kaaniin ammoo hidhamtoota gadhiisaan jira jedhuun warraaqsa uummata Oromoo kaamsuuf yaada uummataa gara dabarsuuf abbaluun nagada siyaasaa mataashee ooffataa jirtu irratti kan qindaa'eetaa kunooti. Maka hidhamtoota gadhiifneen warraaqsa Oromiyaa keessa ukkaamsuuf naganni siyaasaa geggeeffamuuf abbalamaa jiru hin tarkaanfatu. Gartuun abbaa irree murni wayyaanee warraaqsa biyyoolessaa Oromiyaa fincila xumura gabrummaa sirna isaa irratti geggeeffamu dhaabuuf tarkaanfilee diinummaa fi abbaa irrummaa fudhatee fi fudhataa jiru keessaa tokko jumlaan namoota hidhuudha. Warraaqsa Oromiyaa keessatti uummata Oromoon waggaa tokko oliif deemaa jiru kana keessatti ilmaan Oromoo waraana agaazii poolisoota federaalaa fi hidhattoota sirnichaa bifa garagaraan caaseffamanii jiraniin hidhamanii kumoota dhibba baay'ee akka ta'an jaarmootni mirga dhala namaaf falman kan naannoo fi idil addunyaa dhugaa ba'anii jiran. Ilmaan ummataa sabboontonnii fi qonnaan bultoonni kumoonni hidhaman kunneen kan hidhamaniifis gaaffii mirgaa bu'uuraa kan diimokiraasii fi kabajamuu mirga abbaa biyyummaa karaa nagaa gaafachuu isaanii irraati malee yakka addaa kan raawwatan hin qaban. Yakka kan raawwate gartuu TPLF gaafii karaa nagaa humnatti jijjiiruun lubbuu Oromoota baay'ee akka badu kan godheedha. Har'a akka waliigalaatti impaayera Itiyoophiyaa sirna bicuu wayyaanee TPLFiin bulaa jirtu kan yeroo kamii caalatti mana hidhaa saboota cunqurfamoo addatti ammoo kan ilmaan Oromoo keessatti ibidda mana hidhaan itti gidirfaman taate akka jirtu kan gurraa hin qabne hin jiru. Manni hidhaa biyyattii afaan Oromoo dubbata jechuun kan ragaa ba'es warruma Oromoo hidhaa fi ajjeesaa ture ta'uun yaadannoo dhihooti. Dhugaan kun har'aa immoo daraan dhugaa biraa dabalatee manni hidhaas babal'ate bakka Oromoon xiqqaa fi guddaan beekaa fi wallaalaan keessatti gidiraa biyya lafaa argu ta'ee jira. Warraaqsa biyyoolessaa Oromiyaa fincila xumura gabrummaa dhaamsuuf erga gartuun wayyaanee EPRDF OPDOn labsii yeroo muddamaa yookaan state of emergency baasuun Oromiyaa bulchiinsa waraanaa jala galchuun komaandi poostiin dhaabbatee duula Oromoo irratti ba'ee as qofa ilmaan Oromoo hidhaman kumoota kudhanootaan lakkaa'aman.
kan komandi postin ajjese dabalate woluma galatti erga fincilli tumra gabrumma fininu egale kan ajjefamanis kumotani qaama motumma daufin jedu yakka kana karrawatu harda maqa hidam totaf barum salade nagan gar hawasaatti akadebian taase jechun yakka ofi frawate okfate naga fakkate ummatatti diachuf sochi jiru haguguf abbala jira kun wan dandamo fi fudatamas qabu miti ummanni oromo ilmanisa jal qabu mayyo seeran ala gafi mirga gafachu isani qofan hidaman akka gaddi faman gafata ture gafata jira hawasni addunya sirna bayre kufati ra of olchuf ilman biyaratti yakkara watu kanerratti dibba akka godu kanide akka gaddi su kannen ajjese seera addunya tidiyate akketti gafata muf dibba gamisani akka godan gafata ture gafata jira jarmotni siyasa addadda fi kannen mirga ilman namaf qabsanis kanu magafacha turan ardas sagaleni sani kanaf tagahama jira ilman oromo dabalate ilman sabafi sablamota biyetti cufti kannen mirga sani akka kabajemu fi gafachu ira hidaman marti akka hikkamanif dulli fi dibango damajiru jabata o irati male otumman wayane kannen amma gaddi suf dirqame jalate osontane dirqame yakates hubachu fesisa media to anna wayane jalajiru kanda wate yokan dagefate yokan dubise agenda nisani tibana motumman kannen yero mormi qabe hide barom safi harom sakennefi nagan gadidise wan godanitti gabbani motumma walintaun guddina biya fojjechuf murteffatan yero hawasatti galanis ummanni motumma faana taun rakko jiru akka walin furanif hubanno kenno kanamale yum milkaayna hidala gabbayaf mallaqa kennani fi kan kana fakkatan olola jiraachu isani arga wan baye kofalchi sada kanne namma gaddi se jede ittin nagada siyasa geggefachuf ummata oromo fi kan bras de gersa dabe debifachuf didda ummata ittifu fejiru ittinagu guftae jedame olola geggefama jiru ta'u hubachuf enyuyu hirrakatu kannen ammaggaddi faman jede olulukun jalqabu mayyu kanidaman malballe saniti badin dalagan hinjiru badi kanittite mirgaisani heruma wayane rayu jiru akka kabajemu fi hoji irra oluf bani gafachu isaniti gafin baratto toromo dargaggota fi qonnan bultota wali galatti sagalen ummanni oromo baye dagessisa ture fi jiru karana gan ture Warana itti bobbaase goli umun iga ilman oromo kan dangalase caasa warana wayane kan akka agaziti hidamu fi lubbu badef to anna jala ole seera gafatamu kan male hoggantota fi ajajota warana wayane akkasumas kanneen kallattin ummatatti dukasani iyakka warana rawatan ture kanaf ilman oromo afan qawwen bakka addadda rammanneen hidatti walitti gurani akka waan isaan siyaasa isaani fudatani fakkeesun gaafi mirga gaafata turan akka dhiisani sirna bittaa wayyaaneef aamin jedhani bulaniif barnootni haaroomsa kennameef jedhame dabballootaa fi miidiyaa sirnachaan irraa ololamaa jiru didda oromiyaa keessa ummataa fi qeerro oromoon itti fufee jiru irratti gaaddidduu hin uumu caalattuu ni jabeessa dhugaan hubatamuu qabu ololli wayyaane maqaa hidhamtootaan gadhiise jedhamuun ololamu yakka biraa dalagaa jiru dhokfatuuf ta'uudha bal'inni hidhaa ammayyuu oromiyaa keessatti geggeeffamaa jiruu fi hidhamtoonni inni gadhiise jedhu tasumaa kan walitti dhihaatu miti guyyaa guyyatti golee oromiyaa cufa keessa ilmaan oromoo dhibbootaan humna komaandi poostiin guuramanii hidhamaa jiran nama 9,000 gadhiisanii nama 12,000 yoo hidhan hidhamaa gadhiifne osoo hin taane bakki itti hiinu nutti dhiphannaan yookaan bakka dhabnaan iddoo bal'ifachuuf garii jalaa yaasne jechutu irra wayya dhugaan jirus kanuma mul'isa malee kan wayyaaneen irraa ololtuun nagada siyaasaafi kanneen kana dura hidhamanii fi warra haaraatti hidhamaa jiran dabalate oromoonni manneen hidhaa oromiyaa keessaa fi federaalaa hunda keessatti hidhamanii gidiraa fi dararamni adda addaa irra geessifamaa jiran kumoota 10,000 baay'ee akka ta'an ni beekama gareen bakki itti hidhamaniyyuu kan hin beekamne maatiin nama gaafatu dhabe kan itti mankaraaraa jirudha hidhamtoonni kun manneen hidhaa hedduu keessatti nyaata dhorkatamanii qoonqoonis adabamaa jiran dhukkubsatanii wal'aansa gahaa argachaa hin jiran
torcharii fi reebichoomna olii irratti raawwatamaa jiru irraa kanneen lubbuun isaanii dabartee fi qaama hir'atan sammuun tuqames baay'ataa dhufu ragaaleen mana hidhaa tokko tokko keessaa ba'aa jiran ni mul'isu. Gartuu abdii kutatee fi tasuma Oromoo waliin walitti araaramuu hin dandeenye wayyaanee yakka ulfaataa kana Oromoo irratti raawwataa jirutu Oromoota to'annaa jala oolchee barumsa kennee fi isaanis badii isaanii gaabbanii mootummaanis dhiifama godhee fi gadhiise jechuun afaan dhadhaa dibatee Oromootti deebi'uuf abbala. Kun garuu karaa fedheenu waan ta'uu hin dandeenyedha. Oromoo fi wayyaanee tasuma warra walitti deebi'anii miti. Warra gumaati. Oromoo fi wayyaaneen kan gargar baasu qabsoo Oromooti. Ilmaan Oromoo hidhamanis haa ba'an waan fedhes haa ta'u kana booda sirna wayyaaneef tajaajiluun mootummaa kufuuf rom'ee jiru dhabame irraa hin oolchan. Afaan qawween qabanii, afaan qawween hidhanii, afaan qawween hidhaa keessatti tiksaa siyaasa ofiis afaan qawween itti lallabaa humnaan waan itti hin amannee fi hin fudhanne akka waan of qeeqanii fakkeessuun dhiyeessuunis yeroof yoo ta'e malee wayyaanee waan fayyadu hin qabu. Gaaffin isaanii kaleessas, har'as, borus sirrii waan ta'eef hanga deebii sirnaa argatutti itti fufuun waan hin oolledha. Wayyaaneenis kana beekuu qabdi. Kanaaf maqaa hidhamaa gadhiifneen ololli geggeeffamoo fi warraaqsa biyyoolessaa fincila xumura gabrummaa itti fufee jiru gara dabarsuuf yookaan haguugguuf wixxifannaan deemaa jiru Oromoo biratti fudhataman qabu. Noo hin beekamu alaa gaadhaani noo Oromoodha haanu beekani noo rabaan sobaa noo gabroomsani. Namu arraba maayinu gowwomsaani noo hin beekamu alaa gaadhaani noo abahoodha haanu beekani arrabaan sobaa haanu gabroomsani. Namu arraba maayinu gowwomsaani. Murata kiya, kiya bambiya.
gaan dhaggeeffattoota keenya kabajamoof jaallatamoo sagalee bilisummaa oromoo sagantaa afaan oromoo irraa qophiin har'aaf qindeeffanne asuma irratti goolabamaa jalqabaan ga xumuraan ufaana buutanii waan nu dhaggeeffataniif galanni keessan bilisummaa ta'u dhaggeeffattoota keenya kabajamoof jaallatamu kanneen sagantaa keenya irratti yaada qabdan karaa teessoolee keenyaan nuun ga'uu dandeessu teessoon keenya kan imeeli sbo.radio88@gmail.com irran isinii deebi'a sabaao radio88@gmail.com jedhuun karaa fuula feesbuukii keenya ammoo sagalee bilisummaa oromoo jedhuun akkasumas lakkoofsa waatsaappii fi vaayibarii keenya 00164004162 yaada ijaaraa qabdan nuun ga'uu dandeessu. Egaan kanarraaf jennees kanuma irratti raawwanna sagantaattaa nuun hanga walitti deebinutti nagaa fayyaa keessa nuuf jiraadha. Injifannoon ummata oromoof.